Bismillah. Jijjichi nurraa muramee dhiifama gurguddaa isin gaafachuu wajjiini. Hayyee, amma gaa membaraan gadhiisuuf deema. Bootaa gartee warra tafsiiraafin gadhiisuuf deema. Hoggu takka akka gaarii caqasii. إذا السماء انشقت, gaafa samiin ajaja Rabbiitiin babbaqeyxe. إذا السماء انشقت, gaafa samiin ajaja Rabbiitiin babbaqeyxe. وأذنت لربها وحقت, Rabbii isii uume caqaste. Rabbii isii uume caqaste, dhugaa isiiti amrii Rabbii isii caqasuun. وإذا الأرض مدت, gaafa dachiin addaan dhifamtee bal'ifamte. وإذا الأرض مدت, gaafa dachiin addaan dhifamtee bal'ifamte. وألقت ما فيها وتخلت, gaafa waan garaa isii keessatti awwaalame ifirraa darbite, irraa qulqullowte. Waan garaa isii keessatti awwaalame ifirraa darbite, irraa qulqullowte. وألقت jechuun darbu, تخلت jechuunoo qulqullaawu. Ilma namaa hunda dachi irratti ol baasti jechuu. Mee eenyuun nu baase? Nama ayata afran kana baase waa afur Rabbi kadhannaaf: fayyaa zalaalam, qaceelloo ilmaaniidha, jannata Rabbii, qabeenya halaal. Kana afran kadhannaaf jechuu. Mee namni dawwaluu kunoo nambarrii askiriina gubbarraa laalladhaa. Achumaanuu Faatihaa irraa kaasnee akkana waraabinee dhufne jechuu. Faatihaa irraa kaasneeti tartiibaan akka gartee ummanni Oromoodhaa itti fayyadamu waraabaa as geenye. Namni afaan kana dubbatu akka suuta qaru akkasi waraabaa as geenye. YouTube irra ni harkattanii jechuu. Achirratti gartee banadhu laali. Ammallee warra gartee gama YouTubeii nu gargaartan, maali, nu daawwattanillee, فجزاكم الله خير الجزاء. Gara YouTubeiin illee nu daawwadha. Gara hundaanuu akka diin kun faca'u barbaannaa jechuu, akka diin kun faca'u barbaannaa. Mee namni gaamma tokkoffaa ka baasu, salaata magriibaa booda gartee walitti deebine. Mee namni tokko ka dawwalee baasu ayata afran kana, ka waa afur kadhannuuf: Rabbiin jannata isaa haa kannu, Rabbiin qabeenya halaal isaa haa kannu, Rabbiin qaceelloo ilmaanii isaa haa kannu, Rabbiin fayyaa zalaalam isaa haa kannu jennee ka kadhannuuf. Mee nam tokko ka ol bahee baasu waan kana. إذا السماء انشقت, gaafa samiin ajaja Rabbiitiin babbaqeyxe. وأذنت لربها وحقت, Rabbii isii uume caqaste, dhugaa isiiti amrii Rabbii isii caqasuun. وإذا الأرض مدت, gaafa dachiin addaan dhifamtee bal'ifamte. وألقت ما فيها وتخلت, waan garaa isii keessatti awwaalame ifirraa darbite, qulqulloote, irraa qulqulloote jee kabaasu. Jeynin jiruusa sa jeyni as bahee gartee namni ruuxii qabu ka waan kana baasu, ka Rabbiin ruuxii kanneef jechu, ka Rabbiin ruuxii itti afuufe jechu. Namni sodaataan baasuu hin danda'u, jeynaaf baasa. Ka ilmii jaalatu, ka Qur'aana jaalatu, ka Rabbi dhihaachuu fedhu. Ilmii jechuun, ilmii barachuu jechuun عبادة القلوب, ibaadaa qalbiiti. O gara gara ibsituu jaamin sotta hayyee. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaaz, bilbilli normal na dide. Eh? Bilbilli normal na dide, baasuun barbaada. Hayyee, mee baasi, mee amma qaree, mee ni agartaa screen irratti? Hin argu, kitaaba irraan banachuu jira, Ustaaz. Irra jibinaafi? Ayyee. Tafsiira? Haa, isiin qaraatee irraan deebi'aaf. Haa, qaree ibsituu. Ayyee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. Amma ni baastaa? Eh. Hayee, ibsituudha Minisootaa irraa, maasha Allah. Ati amma duraas du'aa'ee sii qeebalee Rabbiin ni beeytaami? Naa qeebalee, Ustaaz. Haya, fassari amma. Idha samaa'u inshaqqat. Gaafa samiin ajaja Rabbiitiin babbaqayte. Maashaa Allah. Wa adhinat li rabbihaa wa huqqat. Rabbii isii uume caqaste, dhugaa isiiti. Amrii Rabbii isii. Amrii Rabbii isii. Caqasuun. Caqasuun. Wa idha al-ardu muddat. Gaafa dachiin addaan dhifamtee balleeffamte. Wa alqat maa fiihaa wa takhallat. Waan garaa isii keessa awwaalamte if irraa darbitee irraa qulqullooyte. Maashaa Allah ibsituudhaaf baase Minnesota irraa. Amma dura du'aayii sii goone, ilmoo maal Rabbi sii kanne? Intala. Maashaa Allah, laalme gartee mi du'aayii? Ee wallahi. Amma gaa Rabbiin obboleessaa sitti haa ida'uu fi jannata isinii haa kannu, qabeenya halaal isinii haa kannu, qaceelloo ilmoo isinii haa kannu, fayyaa zalaalamiin Rabbi isin haa gammachiisu jechuun. Maashaa Allah, ibsituun akkana baaste, kuno tokkoffaa baaste, tokkoffaa. Rabbi irraa haa jaalatu. Jeyna ibsituun jeynaa ibaadatal quluub jaaniin. Ilmi jechuun ibaadaa qalbiidhaan gootu, ibaadaa Rabbi gabbartu, Rabbi abbadu jirtaa jechuu. Yoo kana baaste nama qalbiidhaan Rabbi abbaje ja'amta. Salaatu sirri jaaniin, salaata iccitiidhaan salaatu jechuun ilmi. Mee dhaggeeffadhu, ammaas irraan sii deebi'a. Way ajaa'iba, afaanuma kee kana wallaaluu kana ajaa'iba nutti ta'eewu. Ajaa'ibaan nu qabate afaan kee kana wallaaluu. Jeyna ta'e, jeyna ilmiidhaa ta'e, jeyna jannataa ta'e, goota ilmii ta'uu qabda. Idha samaa'u inshaqqat, gaafa samiin ajaja Rabbiitiin babbaqayxe. Inshaqqa jechuun babbaqaqu. Wa adhinat li rabbihaa wa huqqat, Rabbii isii uume caqaste, dhugaa isiiti. Amrii Rabbii isii caqasuun. Wa adhinat jechuun caqasu, idniin ma'anaa sidii qabe Qur'aana keessatti. Huqqat jechuun san dhugaa isii jechuu. Wa adhinat li rabbihaa wa huqqat jeelaan dhugaa. Huqqat jechuun dhugaa isiiti, amrii Rabbii isii caqasuun. Wa idha al-ardu muddat, muddat jechuun dhifamuudha, adda bal'ifamu. Gaafa dachiin addaan dhifamtee bal'ifamte. Afaan kee dubbachuu hin beeytu. Wa alqat maa fiihaa wa takhallat, waan garaa isii keessatti awwaalame ifirraa darbite, irraa qulqullowte. Hanganuma aayata afur qaraatee kadhaa afur, eeyba afur fudhachuu, waa afur harkatta: fayyaa zalaalam, qaceelloo ilmaanii, jannata Rabbi, qabeenya halaal. Afran kanan fudhattu baastee maaliif rafteefitti? Hiriyaatee baase, kunoo ibsituun hiriyaateeti baaste, kimiya Kaalgaarii irraa hiriyaateetii baaste. Maal eeydaati? Hay, onnee illee dhaban maal jaan, sombaan nama dutaa jaan bar. Somballee dhabdeeti. Duuba meenyuun nu baasa? Ammatti aanee namni itti aanee nu baasu, namni itti aanee nu baasuun jee. Haadha Uzeeyfaa bakka jirtu fageenya, Khadiijaa bakka jirtu Chigaagoo, Khadiijaa gartee Chigaagoo bakka isin jirtu fageenya. Ummanni jeeyina ummata sanii jechuudha. Maasha Allah, gara YouTubein illee nam tokkoon nu hordofu jira. Rabbi gartee khayrii isii haa waffaqu. Gara YouTubein nam tokkoon nu hordofu jira. Warra gara YouTubein waan nu hordoftan, tawfiiqa Rabbi isin haa kannu, isin haa milkeessu. Afran amma dubbanne kanallee Rabbi isin haa kannu. Oo, nam lama ta'an jechu. Maasha Allah, mana jannataa lameen haa kannuuf gaaboo. Mana jannataa tokko ka dahabaan jaarame, tokko ka meetaan jaarame. Mana lamaa jira jaan jannata keessa. Tokko dahabaan jaarama, tokko meetaan jaarama. Lachuu Rabbi isaanii haa kannu. Warra gara YouTubeiin gartee nu hordofan, amma afran kana eenyuun nu baasare? Aboo, Ummu Uzeyfaa barbaadaa jarana. Khadiijaa gartee Chigaagoo barbaadaa, isiin baasuu danda'a. Isiin jeyna hin sodaattu. Idha samaa'u inshaqqat, irra deebiname. Gaafa samiin ajaja Rabbiitiin babbaqeyxe. Wa adhinat li rabbihaa wa huqqat, Rabbii isii uume caqaste, dhugaa isiiti. Amrii Rabbii isii caqasuun. Wa idha al-ardu muddat, gaafa dachiin addaan dhifamtee bal'ifamte. Wa alqat maa fiihaa wa takhallat, waan garaa isii keessatti awwaalame ifirraa darbite, irraa qulqullowte. Yaa jarana. Ilmoo irratti qaceelloo sii kadhanna, jannata Rabbii sii kadhanna, qabeenya sii kadhanna, fayyaa zalaalam sii kadhanna. Baasi, baasi, Rabbiin balaa mana keetii haa baasu. Baasiin siin jee, Rabbiin balaa mana keetii haa baasu. Een sodaatin nama tokko. Yaa Rabbi, gartee goota tokko fidi, goota Islaamaa, goota akka Khaalid, goota akka Khaalid bin Waliid, qottoo Rabbii san ka gartee mushrika mataa falaxu, ka akkasii barbaanna ka baasu jechuu. TikTokii fi gartee mana maraataa Facebook keessa deddeemuurra ilmii deemarra mi'ootu kana taa'ii baasi. TikTok mana maraataati, Facebookaan mana maraataati yoo waan kanatti fayyadamte malee. Mee eenyuun nu baasa amma? Bakka gartee haatii Hudeyfaa jirtu fageenya, bakka haatii Sakiina, haadha Sakiinaa hunoo dhuftee boo, haatii Hudeyfaadha. Awustiraaliyaa irra, maasha Allah, maasha Allah. Eegareefu si dubbachuu jirra, haadha Hudeyfaadha. Eegareefu si dubbachuu jirra, eeysa jirti? Haadha Hudeyfaa fardaa miilaan barbaada isi je, goota Islaamaa, goota sahaabaati tuni. Ummu Hudeyfaan goota sahaabaati. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaadha. Baga nagaan deemu. Eegareefu si faarsu jirra bara. Subhaanallah, subhaanallah. Telefoonni naa bu'uu didee, telefoona barreessuu wallaalee akka bar na didee dirqitti amma naa seene. Akkuma duraanii pilaanni harkaa badee kan barreessu telefoonumaa yoo dadhabe. Kiyya garuu gaa hin seenu gudda waltan kiyyatti. Akka maletti dawwale koodii wallaale taatee anuma didee yoo seenu amma dirqitti kun irratti naa laaftee seene. +1 yoo goone irra wayya natti fakkaata. Okay. Hayyee, mee amma afran kana baasuu ni dandeessaa? Mee turaayin godha, garuu boodumarra dhufee shibbira dabartanii. Mee caqasi, guda kaan irra deebi'ani caqasi meeti. Hayyee. Malaayikaan afaanis si haa guurtu, caqasi mee. Aamin, Allahumma aamin. إذا السماء انشقت، gaafa samiin ajaja Rabbiitiin babbaqeeyxe. انشقت jechuun babbaqaqu. Suuraan tun baqaan siitu Inshiqaaq jaamti. Inshiqaaqa jechuun babbaqaquudha. Ergamaa goytaa Makkaa jiru irra buute jenne jechuu. إذا السماء انشقت، gaafa samiin ajaja Rabbiitiin babbaqeeyxe. وأذنت لربها وحقت، Rabbii isii uume caqaste, dhugaa isiiti, amrii Rabbii isii caqasuun. وإذا الأرض مدت، gaafa dachiin addaan dhifamtee bal'ifamte. وألقت ما فيها وتخلت، waan garaa isii keeysatti awwaalame ifirraa darbite, irraa qulqullowte. Akkana jennee jechuun waan Rabbii irraa sii laaffise mee baasi. Qajeelaa haa qoyu. وألقت ما فيها وتخلت jechuun waan garaa isii keeysatti awwaalame ifirraa darbite, irraa qulqullowte dachiin jechuu. Hayyee, naa caqasaa. Haya, siifin qara. Amma dura ayata qare afran kana, أعوذ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. Maasha Allah, haadha Uzeyfaa, maasha Allah. Qaraatiin teetilleen bareedduudha. Akka nama gartee gaa samiidha bu'etti warra qaroo Rabbi si haa godhu. Fassarime, إذا السماء انشقت. Gaafa samiin ajaja Rabbiitiin babbaqeeyte. Akkana hunoo baaste. وأذنت لربها وحقت. Rabbii ishii uume caqaste, dhugaa Rabbii ishii uume caqaste, dhugaa ishiiti, amrii Rabbii ishii caqasuun. وإذا الأرض مدت. Gaafa dachiin addaan dhifamte, gaafa dachiin addaan dhifamtee bal'ifamte. وألقت ما فيها وتخلت. Waan garaa ishii keessatti awwaalame ofirraa darbitee irraa qulqullooyte. Maasha Allah, haadha Uzeyfaa, Rabbiin waa afuraa kannuuf. Fayyaa zalaalamiin haadha Uzeyfaa, faamilii si hojii Rabbi haa gammachiisu. Jannataas Rabbi haa kannuufi, qabeenya halaalillee Rabbii si haa kannu. Qaceelloo ilmaaniitiin Rabbii isin haa gammachiisu. Waa afur harkattee jechuun, maasha Allah. Kunoo laala, gartanii, haati Uzeyfaadhaa Awustiraaliyaa irraa achi kana daddawwaltee baastee jechuudha. Waa afur eebisne haadha Uzeyfaadhaa. Hiriyaateeti akkana baase. Ati maal eeyda? Goota haati gartee Uzeyfaadhaa, goota akka Khaalid ibn Waliid, qottoo Rabbii jeen bar Khaalidiin. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu salaami Khaalid ibn Waliid "sayfun min suyuufillaa" je, qottoo Rabbiiti je. Ka gartee Rasuula khilaafe falaxa. Okay, maasha Allah. Nama biraa dawwale ammaas. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Eessarraa dawwaltee fi maqaa kee nu himi. Kaalgaarii. Okay, hayyee, mee baasi mee dura ayata afran kana qare. Hayyee. أعوذ نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا السماء انشقت وأذنت لرب Live qaqqabi, live san qaqqabi. Hayyee. Ee, akkas godhe kunoo. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت. وحقت، وحقت، وحقت himi، وحقت. وحقت. Achuma dhaabdee akka وإذا ال وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. Haya, amma fassari, fassari. إذا السماء انشقت. Gaafa samiin ajaja Rabbiitiin babbaqatte. وأذنت لربها وحقت. Rabbii isii uume caqaste, dhugaa isiiti Rabbi amrii Rabbii isii caqasuun. وإذا الأرض مدت. Gaafa dachiin adda dhifamtee bal'ifamte, addaan dhifamtee bal'ifamtee waan garaa isii No, achiin geenye. وألقت, amma وألقت ما فيها وتخلت. waan garaa isii keessatti awwaalame ofirraa darbittee qulqulloofte. Akkana, amma macnaan si galee mire? Ee. Atiis waa afur Rabbi si haa kennu. Eenyu maqaan kee? Aamiin, haadha Kaalid Garga. Haadha Khaalid, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Haadha Khaalid Kaalgaarii irraayi waa afur Rabbi haa kennuuf. Tokkoffaa, mana jannata keessatti Rabbi si haa kennu faamilii wajjiini. Lammaffaa, qabeenya halaan Rabbi haa kennuufi. Sadaffaa, fayyaa zalaalam. Afraffaa, qaceelloo ilmaanii. Afuri aayanni, afuri galanninis, afuri jazaanis. Afuri aayanni, afuri jazaa, afur harkatta, jazaa afur. Mee namnitti aanee nuu baasu. Haati Uzeyfaa nuu baaste, haati Khaalid nuu baaste, ibsituun gartee Minisootaa irraa nuu baaste, Kaalgaarii irraa nam lamaan nuu baase, Kimiyaa fi haadha Khaalid. Aamin, haadha Khaalid lameen kanaan nu baase, maasha Allah. Mee namnitti aanee nuu baasu. Mee namnitti aanee nuu baasu. Namni gartee إذا السماء انشقت, gaafa samiin ajaja Rabbiitiin babbaqeyxe, وأذنت لربها وحقت, Rabbii isii uume caqaste, dhugaa isiiti amrii Rabbii isii caqasuun, وإذا الأرض مدت, gaafa dachiin addaan dhifamtee bal'ifamte, وألقت ما فيها وتخلت, waan garaa isii keessatti awwaalame ifirraa darbite, irraa qulqullowte. Ayata afran afaan Oromootiin baasu. Jazaanis waa afuri: jannata arkachuu, fayyaa zalaalam arkachuu. Bilaaf ta'anii nyaachuun carcaruun jiru. Yoo baaste qofa ka du'aa isii goonu. Fayyaa zalaalam sii galaa, sii galaa hin jee. Qaceelloo ilmaanii biyya faranjii kanatti, jannata Rabbii kana arkattamee. Eenyutti nu deebi'a? Eenyuun nu baasame amma? Eenyuun nu baasa? Aboo, shamarran goota, goota Rabbiin, shamarran goota Rabbi haa fidu. Goota, shamarran gootaa Rabbi nu haa fidu. Shamarran gootaa Rabbi nu haa fidu. Goota sahaabaa Rabbi nu haa fidu jechuu. Gabrootan Rabbii fidee warra qaru, warra qaru, warra qaru. Ilmii jechuun عبادة القلوب، عبادة القلب, qalbiidhaan Rabbi gabbaru. Ilmii barachuun qalbiidhaan Rabbi gabbaru. Salaata sirrii, salaata iccitiidhaan salaatan jechuu. Kalaama Rabbii fassaruun tabaami obboleen keenya. Itti dhihaadhaa baasa gara yuutuubiinis nu hordofaa. YouTube banattee laaltee asii iskiriina irratti quraana qara'aa moobaayilaan yoo baaste maashaallah nu hordofe achiinis sheerillee godhi namaanis ga'e jechuu. Ilmiin nu Rabbiin beekee ilmi tan Rabbi walitti nu haa dhaabu warra gartee addaan muruumi walit dhaabee of Rabbi nu haa godhu. Ammaa ni fixna hoggaa ammaa irraa fixne wal mari'anna jalaatti deebi'anna moo tabaarakatti gartee ol dabarraa maaliif amma ammaan dhumu jira warri gartee hordofuu feetan jalarraa faatihaarraa YouTube irra ni jira achi deemtee caqasuu dandeessa hoggaa ammaa finne ammaas haareyaan faatihaarraa alhamdulillah rabbil aalamiin arrahmaan irrahiim jennee eegallaa jechuudha. Ilaa hanga YouTube gubbaa hin jirreetti kanatti deebina. Eeywa. Ilaa ka gartee YouTube irra hin jirre hunda irra deebineeti YouTube irra deebisnaa jechuudha waraabnee. Akkas goona mee namni ammaan tan nuu baasu. Mee guta kaanumaa qara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نمات الدولة هايا عبد الرحمن هذا عبد الرحمن هاي ما شاء الله السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Try goota. Yeah. Mee qare أعوذ. Okay. إذا السماء me. إيه إذا السماء انشقت. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت. No, إذا السماء انشقت. Oh, شكتي. إيه kunoo iskiriina gubbaan hin argamu. وين لا لا okay. هيا. Ni narka. Hayyee qare. هيا. إذا السماء انشقت وإذا وأذنت لربها. وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. Achuma ayata afran kana. Okay. Baasuu ni dhaabu ni baastaa? Baasuttiin jira. Anaas sii qara ati baasi. هيا. إذا السماء انشقت. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. Haya baasti amma tafsiira isaa ni dandeessaa? Tafsiira hiikkaasaa? Beeku. Haya caqasii ni baasta itti aanee. Okay. Qaraatiin tee bareedduudha Rabbiin gartee sitti haa dabalu ammoo tafsiira caqasi. Okay. Mee namni itti aanee nuu baasu amma haati Abdurrahmaan waan takka daleeyde qara'uunuu dalagaa takkaa jechuu. Hin cufne. Osuma jirtu. Qara'uulleen dalagaa takkaa namni itti aanee nuu baasu. Dhaggeeffadhu mee haadha Abdurrahmaan waanin an jiru. إذا السماء انشقت gaafa samiin ajaja Rabbiitiin babbaqeyte وأذنت لربها وحقت Rabbii isii uume caqaste dhugaa isiiti amrii Rabbii isii caqasuun وألقت وإذا الأرض مدت gaafa dachiin addaan dhifamtee bal'ifamte وألقت ما فيها وتخلت waan garaa isii keessatti awwaalame ifirraa darbitee irraa qulqullowte akkanaan jee. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Anaa si dawwalaadha Khaalid jedhab. Halo. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Haadha Khadiija haadha Hassoo. Akkasumaami? Akkasumaami? Halo. Waalaikum salaam. Bilbile. Eh? Saajiyaadha maqaan kii Ohio irraa hin bilbile. Taaziyaa Raaziyaa. Saajiyaa Saajiyaa. Sa'diyaadha. Haa qara'uu ni dandeessaa? Karaa hojii danda'a garuu baasuu kanaaf. Bismillaahi rabbi naa gargaaru. Bismillaahi rahmaan rahiim. أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. ها أما فسري أما فسري سعدية دا سعدية ترسول ربي هوس تسر ربي سيها قول وما فسري إذا السماء انشقت. Gaafa sodaa gaafa dachi gaafa samiin dachi أجج ربي تيم ببقيته. Ajaji rabbii hin babbaqe. كذي. وأذنت لربها وحقت. Dhugaa isheeti hamli rabbii ishii caqasuun. إيه ربي إسي أمي caqastee dhugaa isiiti amri rabbii isiin caqasuun humaatii baaste hanganuma kan barbaannu sirraa ayata sadaffaadha وإذا الأرض مدت. وإذا الأرض مدت. Gaafa jechiin Gaafa dachiin addaan difamte. Bal Addaan difamtee bal'ifamte. Akkana kun olaal dhiirataa jee beekadhu وألقت ما فيها وتخلت. Gaafa dachee waan garaa isii keessatti awwaalamee ofirraa baastee. Ifirraa darbitee. Ofirraa darbitee irraa qulqulloofte. ما شاء الله سعدية وأفر خدنا في سعدية أوهايو را ربي جنتها خنو فاميلي وجين qaceelloo ilmaanii rabbi haa gammachiisu qabeenya gartee halaan rabbi haa kennuu fi ammallee fayyaa zalaalam sa'adiyaadhaaf rabbi haa kennuu jennaa jechuudha. Maasha Allah waa afur jazaa afur harkatte, waa afur qaraate jazaa afur harkatte jechuudha. Quraana rabbiiti kun, tabaami kuni, tabaami waan arshiidhaa bu'e kuni. Kana qara'u jechuun rabbi kee ibaadaa godhuudha, qalbiidhaan rabbi gabbaruudha. Jabaadhu abbaa siimean. Ayee haadha Khaalid reefun tanani dhawte wanni kun isiniif hin seenu moo akkamii annaan galle wanni gartee fakkeenyaaf anaaf si dhawa. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Qara'uu ni dandeessaa Khadija? Ittiin laala sheekh hayya inshallah. Rabbi. Mee rabbi si haa gargaaru, ati meenuma mokkori mee أعوذ. هاي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. Maasha Allah inumaa du'aa godhattee dhufte baaste ammoon tafsiira godhuu ni dandeessaa, hiikuu ni dandeessaa? إن شاء الله اتمنى لي. Mee si rabbi si haa gargaaru baasi kanaas إذا السماء انشقت. إذا السماء كدتشين. Gaafa samiin. Gaafa samiin. Ajaja rabbiitiin. Ajaja rabbii goota. Babbaqeeyxe amma انشقت jaame ee akkana وأذنت لربها وحقت rabbii isii uume caqaste. Rabbii isii uume caqaste. Dhugaa isiiti, dhugaa isiiti amrii rabbii isii caqasuun fici gaayata. Ayye. Gaafa dachiin isii وإذا الأرض مدت gaafa dachiin addaan dhifamtee bal'ifamte. Gaafa dachiin dhifamtee adda dhifamtee firraa facaaftee. Waan garaa isii keessatti awwaalame وألقت ما فيها hansani. Waan yaa waan isii keessa jira firraa facaafte. Maasha Allah baaste Khadiija haadhaasootiimi. Khadijaan saadhabdi maalik? Oh, maasha Allah ka gartee ganama zuumirratti ilmaan qaraasfattuu mi'ati. Ee. Tattaaffii qabda ati diin irratti tattaaffii qabda Rabbi si haa gargaaru ilmaan keetillee ilmaan diinaa Rabbi si haa kannu si haa godhu. Khadiijaa Hassoodhaa Ameerikaa irraahi waa afur Rabbi haa kannuuf. Mana jannataa Rabbi haa kannuuf. Fayyaa zalaalam Rabbi haa kannuuf. Qaceelloo ilmaaniitiin Rabbi haa gammachiisu. Qabeenya gartee halaali Rabbii si haa kannu jechuudha. Namni itti aanee nuu baasu. Namni itti aanee nuu baasu. Irraan sii deebi'aa caqasi. Laagaa na goggoyiste jechuudha. Osumaan sitti iyyuu. Idha samaa'u inshaqqat. Gaafa samiin ajaja Rabbiitiin babbaqeeyte. Inshaqqat jechuun bar babbaqaquu bar dhoohuudha. وأذنت لربها وحقت. Rabbii isii uume caqaste dhugaa isiiti amrii Rabbii isii caqasuun. وإذا الأرض مدت gaafa dajjiin addaan dhifamtee bal'ifamte. وألقت ما فيها وتخلت waan garaa isii keessatti awwaalame ifirraa darbitee irraa qulqulloote. Ayata afur akkamin namni baasuu hin dandeenye? Namni Qur'aana qaru afaan isaatiin, afaan keetiin, afaan Oromootiin baasuu akkamitti dadhabda? Numa nyaattaami, numa dhuydaami, hiriyaa keetii miti ammatun baaste laal. Caccabsitee baasuun kuni sawaaba lama harkatti. Sawaaba qara'uutii fi sawaaba cabsuu sanillee namni Qur'aana qara'ee itti jajjabaate jaa ergamaan goytaa alayhi salaamii والذي يقرأ القرآن يتتعتع فيه كغغفة غو قرأو sawaaba lama qaba je. Sawaaba gartee itti if cinqu sanii fi ka qare. Ammoo ka gartee akka gaaritti tajwiidaan qara'u ka dha'uu godhee qara'u ma'a safarati ilkiraami ilbarara san guyyaa jannataa malaayikatti ida'ama jee. Akka lachuttuu qaraatiin Quraanaa kasaaraan qabu jechuu. Sirraa guggufatu sawaabni lama, katti guffattee fi katti qaraate. Sirri qaraaraan malaayikatti ida'amte guyyaa jannataadha. Guyyaa qiyaamaan jaaniin guyyaa jannataa jaaniin. Guyyaa jannataa malaayikatti ida'amu. Warra jannatatti malaayikatti ida'amu Rabbi si haa godhu. Moobaayila kaasi igguu biraatu waan hin taane hundaaf ilmi namaa ni kaasaa kana moobaayila kaasi. Moobaayilli kee gartee elektiriika hin taane igguu kaanu lafaa kaasta kaasii qare. Way elektiriika way si qabaa kun way si nyaata. Moobaayilli kun way bineensa. Sin nyaatu beek. Baasi ol fuudhiitii Qur'aana kana baasiin sin ja'a. Mee namni dawwalu amma lammeessaa. Namni sadaffaadha. Namni nuu dawwalu. Namni nuu dawwalu hin jee. Ogu takkaan isinii fassaraa dhaggeeffadhu. Idha samaa'u inshaqqat. Gaafa samiin ajaja Rabbiitiin babbaqeeyxe. وأذنت لربها وحقت. Dhugaa isiiti amrii Rabbii isii uume caqaste dhugaa isiiti amrii Rabbii isii caqasuun. وإذا الأرض مدت gaafa dachiin addaan dhifamtee bal'ifamte. Ayata sadaffaa ayata afraffaadha. وألقت ما فيها وتخلت waan garaa isii keessatti awwaalame ifirraa darbitee irraa qulqulloote. Ayata afur jazaa afur Rabbi biraa akka harkattu du'aa isii goona. Akka Rabbi biraa jazaa afur harkattu, galata afur, miindaa afur, fayyaa zalaalam Rabbi sii haa kannu, qabeenya halaal Rabbi sii haa kannu, jannata Rabbi sii haa kannu, qaceelloo ilmaanii tiin Rabbi sii haa gammachiisu. Afran kanaa jechuu. Ayata afur takkittiin jazaa takkaan, takkittiin jazaa takkaan jechuu. Eenyuun nuu baasa? Okay. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eessarraa dawwalte? Minnesota? Kansas irraa. Okay. Kentucky Ameerikaadha. Okay. Haya. Qara'uu ni dandeessaa? Eh, Mee qare? من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت. وإذا الأرض. وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتكلت. ما شاء الله أتشنو الأبدا تفسير ساو هي كون إنجيسا إيه؟ إن mee siifin qaraa isiif qaraatee fassarte moo siifin qaraa? Hayyee siifin qaraa. Idha samaa'u inshaqqat. Gaafa samiin ajaja rabbiitiin babbaqeete. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. وأذنت لربها وحقت. Rabbii isii uumee caqastee dhugaa isiitiin amri rabbii caqasuun. وإذا الأرض مدت. Gaafa dachiin addaan dhiifamtee bal'ifamte. وألقت ما فيها وتخلت. Waan garaa isirratti awwaalamte ofirraa darbitee irraa qulqulloyte. ما شاء الله maqaan keenya jette? Urjii. Urjiidha jette. Urjii jannataa rabbi si haa godhu. Amiin. Urjii gartee akka warri samiidhaa warri jechiidhaa urjii olitti ilaalanitti darajaa kee rabbi ol si haa fuudhu. Urjii rabbii waa afuraa kennuuf, rabbiin jannataa haa kennuuf, fayyaa zalaalamaa haa kennuuf, qabeenya halaalaa haa kennuuf, qaceelloo ilmaaniiti rabbi haa gammachu. Jazaa afur urjiidha maqaan urjii jannataa rabbi haa godhu. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ كم لقيا؟ Akkam eenyu? أنا هذا سمية نانجان. Oh, maasha Allah. Eessarraa dawwaltu ani Londanii? لكي أمريكا راي جورجيا. Okay, Georgia. أتلانتا راي. Oh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mee qaree a'uudhu. أي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وهقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. Maasha Allah. Ati quraana akka nama gartee samiidhaa bu'etti qaroo rabbi si haa godhu. Tafsiira ni dandeessaa? Tafsiira si qara'uu ni dandeessaa? إيه من تراين قد شيخة. Hayyee fassari. إذا السماء انشقت. Gaafa samiin ajaja rabbiitiin babbaqeeyte. ما شاء الله ما شاء الله. وأذنت لربها وحقت. Rabbii isii uume caqaste dhugaa isiiti amrii rabbii dhagahuun. Akka arra malaayikaa bira dhaabbatee gargaaru jira isii tana. وإذا الأرض مدت. Gaafa dachiin adda ifamte. Bal'ifamte. Bal'ifamte. وألقت ما فيها وتخلت. Waan garaa isii keessatti awwaalame ifirraa darbite irraa qulqulloolte darbite. ما شاء الله. Haadha Sumayyaati miciyoo ta'e Sumayyuma san rabbi haa godhu. Aamin. Sumayyuma gartee rasuula gargaarte san ta shahiidee taate san rabbi si haa godhu. Aamin. Haadha Sumayyaa Atlaantaarraa waa afur kadhannaa fi jazaasii gartee jannata rabbi haa godhu. Jazaasii fayyaa zalaalam rabbi haa godhu. Jazaasii qaceelloo ilmaanii rabbi haa godhu. Jazaa isii gartee qabeenya halaal addunyaa irratti rabbitti haroomsi jennaa jechuudha. Haadha Sumayyaa Atlaantaarraa akkana baastee jechuudha. Mee namni Allah yaa boo mee shamarran namni hinaafulleen hin jiru boo bismillaahi. Ha? Nambarri kun 763 Minisootaadhaan si'a. Eh? Salaamu alaikum. وعليكم السلام. Eenyuun jaa? كريمة. Kariima akramakillah fi dunya wal aakhira. Akramakillah Kariima jechuun kabajamtuudha. Mee qara'uu ni dandeessaa? اتصلت شيخة. Tanuma Minisootaa waliin turre maali? Naayiroobii waliin turre moo? Akka. Eh? Yaaliin godaanillee nama quraana irrallee ilaalutti hin jiru yaaliin godhanii. Qara'u. Ee qara'ime? بسم الله الرحمن. Shayxaanaari a'uudhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت. وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. Maasha Allah. Fassaruu ni dandeeysaa? Ee, uffata akka dhaggeeffadhe yaaliin godha. Rabbi si haa gargaaru. Mee qari'aa. Idha samaa'u inshaqqat. Yeroo samiin ajaja rabbiitiin baffaqayte. Wa adhinat lirabbihaa wa huqqat. Rabbii isii uume caqaste, dhugaa isii fi rabbii isii uume caqasuun. Wa idha al-ardu muddat. Yeroo dachiin addaan dhifamtee bal'ifamte. Wa alqat maa fiihaa wa takhallat. Waan garaa keessatti, waan dachiin waan garaa keessatti awwaalame ifirraa darbite. Irraa qulqulloote. Ifirraa darbitee qulqullooyte. Maasha Allah. Amma ilmaan meeqa qabdaati? Jaha. Allahu akbar. Imaanninis arkaan isaa jaha. Rabbiin gartee qaceelloo ilmaanii rabbi si haa kennu. Jazaa kee rabbiin jannata haa godhu. Jazaa kee gartee qabeenya halaal rabbi si haa kennu. Fayyaa zalaalam si haa kennu. Maasha Allah. Kariima jechuun akramakillaa, kabajaadha. Kabajaa, uffata kabajaa addunyaattis rabbitti haa godhu kariimaa tana. Kariimaa tana uffata kabajaa rabbitti haa godhu. Akhiratti illee jannata keessatti uffata kabajaa rabbitti haa godhu, itti haa kaayu. Kariimaa jechuun akkasi. Akramaha Allah fi dunyaa wal aakhira. Mee namni itti aanee baasu. Namni kuni nambarri kuni. Oh, Afrika na fakkaata. Mee namni itti aanee baasu, sa'aan nurraa deemu jirti. Daqiiqaa waa xiqqoo qabdan. Mee namni nuu baasu. Namni nuu baasu. Iza samaa'u inshaqqat. Gaafa samiin ajaja rabbiitiin babbaqeeyxe. Wa adinat li rabbihaa wa huqqat. Rabbii isii uume caqaste. Dhugaa isiiti amrii rabbii isii caqasuun. Wa idha al-ardu muddat. Gaafa dachiin addaan dhifamtee bal'ifamte. Wa alqat maa fiihaa wa takhallat. Waan garaa sii keeysatti awwaalame ifirraa darbite, irraa qulqulloo. Jecha afur, afaan Oromootiin jecha afur. Akkami si dhiba? Akkami si dhiba? Afaan keetiin akkami si dhiba? Jechi afur, jecha afur, jecha rabbi ol baatee fassartu. Malaa'ikaan samiidhaa du'aayii sii godhan, warri jechiidhaa du'aayii sii godhan. Akkami dadhabdaan kana? Kuni ibaadaadha. Ibaadatul qalbi, al-ilmu jaan culamaa'iin, ibaadatul qalbi jaan. Rabbi cabbadu jirta qalbiidhaan. Hoggaa baastu kana, hoggaa tafsiira baastu kana, rabbiidhaan afaaniinimi, qaamaaniimi, qalbiidhaan rabbi gabbaru. Ee, rabbiin ugguu dachii garagalche, hoggaa samiin baqeeceettee tafakkura godhu jirta. Tafakkura godhu jirta. Tafakkura jechuun qalbiidhaan ibaadaa rabbi godhuudha. Al-ilmu ibaadatul qalbi, ibaadaa qalbiiti. Tafsiirri kun ibaadaa qalbiiti. Rabbi gabbaru jirta. Ammallee salaatu sirri ja'aniin, nama iccitiidhaan salaatu, dhokotee rabbiif salaatu jechuu. Akka salaataan laalamaa. Nama tokko gartee kanuuf baasu laalla. San booda insha Allah walit dhaammannee gaa boruu akkanumatti gartee ustaad Aadil Usmaanis nu wajjiin jira barnoota kana gaggeessuudhaan insha Allah. Nama tokko qofa barbaanna. Nama tokko karaa yuutuubiinis nu barbaada. Nama tokko qofa ka baasu, ka gartee khitaamuhu misk goonaa jechuudha. Khitaamuhu misk, isarra xumurra. Khayrii hunda isaaf haa xumuruu, rabbiin haa godhuufi, warra boodarra dhufee dura jannata seen rabbi haa godhuu jannaa jechuudha. Nama amma baasu kana, nama boodarra dhufuudhaan dura jannata seene rabbi isaa haa godhu janna. Mee nam tokko ka tafsiira nu baasu, nam tokko ka tafsiira nu baasu. Dubra sahaabaa barbaanna, magaa nama biraatii bar. Dubra sahaabaa barbaanna. Allah, kunoo Khadiijaan dhufte, Khadiijaan dhufte jechuudha. Eegareefu iyyinee Khadiijaa, iyyinee iyyinee afaan wallaallee ofirraa Khadiijaa barbaada, Khadiija jennee. Salaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Khadiijaa barbaadaa jennee, Khadiijaa barbaadaa jennee, baatirii fardaa miilaan si barbaannee si dhabne. Maasha Allah, maasha Allah. Baga deebitan sheekan, wallahi maasha Allah. Ee, deebine. Amma waan ajaa'ibaa sanuu sa'aan nurraa dhumte. Ati kaa gartee boodaati, nama boodarra dhufee dura jannati seen rabbi si haa godhu. Allahumma amiin yaa Rabbi. Ummanni Mahammad jaa ergamaan goytaa, ummanni Mahammad. Ummanni Mahammad warra boodarra dhufee jannata dura seenu jechuudha. Ati akkas rabbi si haa godhu. Allahumma aamin yaa rabbal aalamiin. Allah. Duuba amma kana qara'uu ni dandeeysaa? Inuma qaraa fassarullee baadhu inuma qaraa inshaallah. Mee qaree, Rabbi si haa gargaaru. أعوذ بالله من الشيطان. Iftuu bariisoo siin harkanii dawwaltaa, abshir ji'aa'ee. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. Akkasi, bakka hagas baastee ati immoo Qur'aana akka samiidhaa bu'e nama qaroo Rabbi si haa godhu. اللهم آمين، اللهم آمين. Khadiijaafillee waa afur Rabbi haa kennuuf. Khadiijaa jazaa afur Rabbi haa kennuuf, jannata Rabbi haa kennuuf, fayyaa zalaalam Rabbi Khadiijaaf haa kennu. Ammallee Khadiijaarraa, Khadiijaa warra Rasuulaarraa tawaanni fudhattu Rabbi haa godhu. Nama haaree harkanne irraa Ustaad Adil Usmaan, nama haareya iftuu bariisoodhaa tanaanii gartee xumurraa jechuu insha Allah. Haadha Bilaal isii tanaanii fixnaa jechuu gaa. Eegareefu kadhannee koottaa qara'a, koottaa qara'a jennee waan ijaan eegaa amma nuti fixanne booda amma gartee kaan jechuu. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ، كيف نجا؟ Haadha Bilaal. أوي. Maasha Allah, mu'azzina Rasuulaa jibarati, haadha mu'azzina Rasuulaa jibarati qara'uu ni dandeeysaa? أستاذي قرأي. Mee mokkarime, maasha Allah, baarakallah, mee qare a'uudu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. Maasha Allah, qaraatii tee tana gaa malaayikaan samii caqastu Rabbi sii haa godhu, kan Rabbiin caqasu Rabbi sii haa godhu.